nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu kan nuti walii wajjin ilaallu akeeki bultii yookiin akeeki gaa'ilaa maayinni isa jedhu ilaalla jechuudha. Akeeki bultii yookiin akeeka gaa'ilaa maalummaa isaa walii wajjin ilaaluu keenyaan dura kadhata gabaabaa walii wajjiniin kadhanna. Yaa waaqayyo gooftaa maqaa gooftaa Yesuusiin galanni ulfinni siif haa ta'u. Yeroo kanaan situ nu ga'ee ulfaadhu. Amma immoo bultiin gaariidha jettee isatti uumte waa'ee bultii yaa waaqayyo yeroo barsiisnutti maqaa gooftaa Yesuusiin mana namoota baay'ee akkati fayyistuuf mana namoota baay'ee akkati qaqqabattuuf dubbii keetiin gara isaanii akka dhaqxuuf sin kadhadhaa jaalala kee haa ta'u maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Akeeka bultii yookiin akeeka gaa'ilaa yeroo dubbannu duraan dursinee bultii yookiin gaa'ila eenyutu hundeesse isa jedhu beekuun barbaachisaadha. Gaa'illi waaqayyo gooftaa maccaatu hundeesse. Seera uumamaa boqonnaa 2:18 irratti akkas jedha. Ergasii waaqayyo gooftaan namichi qophaa isaa ta'uun gaarii miti. Kan akka isaati kan isa gargaartu an isaaf nan tolcha jedhe. Kan isa gargaartu an isaaf nan tolcha an isaaf nan uuma jedhe. Egaan kan nama dhibu kan jalqabee gaa'ila uume tolche hundeesse waaqayyo gooftaa maccaati jechuudha. Mootummaa waliin ta'an miti beektota miti jechuudha. Egaan waaqayyo uumama jalqaba gaafa uume waan hundumaa uume dhumarratti gaariidha. Gaarii akka ta'e argee jedha. Kutaa kana keessatti seera uumamaa keessatti uumamarratti gaarii miti kan jedhee waaqayyo dubbate namni qophaa ta'uun isaa gaarii miti jedhe waaqayyo. Waan hundumaa gaariidha jedhee qophummaan namaa garuu addaam qophaa ta'uunsaa garuu gaarii miti jedhe. Kanaaf egaan gaarii miti jedhee kan isa gargaartu kan isa fakkaatu nan tolchaaf jedhe nan uumaaf jedhe. Kanaaf gaa'illi kabajamaa ulfina qabeessa jechuudha. Maaliif waaqayyo gooftaa maccaatu hundeesse gatii ta'eef. Kan nama dhibu fakkeenyaaf yeroo misirroodhaaf misirrottiin wal fuudhan namni hundumtuu mucaasaas haa ta'uu obboleettiis haa ta'uu firas haa ta'uu hiriyaas haa ta'uu isuma kaleessa argaa turre isuma waggaa meeqa wajjin jiraanne gaafa uffata cidhaa uffatanii isaan ba'an misirroof misirrittii ilaaluudhaaf namoota hedduutu irratti ija baay'eetu irratti wal qaba jechuudha. Kun maal agarsiisa? Gaa'illi hammam kabajamaa akka ta'e. Gaa'illi eenyuyyuu kabajamaadha. Waaqayyotu hundeesse gatii ta'eef. Wanti waaqayyo gaariidha jedhee gaariidha. Wanta waaqayyo gaarii miti jedhee gaarii miti. Kanaaf iddoo kanatti waaqayyoon hundaa'uusaa ilaalla jechuudha. Egaan yeroo waa'ee akeekaa bultii yookiin gaa'ilaa ilaallu maayinni akeeki bultii? Egaan ammas gara akeekaatti isin deebisa. Kan nama dhibu waaqayyo ija gaafa uume iji akka ilaaluuf uume waaqayyo akeeka ilaaluutiif uume. Gurra gaafa uume gurra akeeka dhaga'uutiif uume jechuudha. Harka ittiin hojjechuudhaaf ittiin qaqqabachuudhaaf uume akeeka kanaaf. Miilli iddoo baay'ee akka deemuuf akka deemee lafa yaada namni yaaduun akka ga'uuf akeeka deemuutiif nama iddoo yaada isaatiin akka ga'uuf miilla uume. Akkuma kanagaan kan nama dhibu namni uumama harka waaqayyoo ta'ee yeroo baratu akeekaan barata. Yeroo hojjetu akeekaan hojjeta. Yeroo bitu akeekaaf bitaa akeekaan bita. Yeroo gurguru akeekaan gurguraa akeekaan bita jechuudha. Kanaaf waaqayyo gooftaan immoo waaqa akeekaati. Galanni isaaf haa ta'u. Waaqni akeekaa kun egaan bultii akeeka maaliitiif uume isa jedhu walii wajjin ilaalla. Inni jalqabaaf inni tokkoffaa akeeki waaqayyo bultii uumeef namootni akka wal baay'isaniif. Galanni isaaf haa ta'u. Isa kana kan nuti argannu seera uumamaa boqonnaa 1:28 irratti arganna. Waaqayyo isaaniin horaa baay'adhaas
lafa guutaa isaaniin jedhe horaa baay'adhaas jalqaba maal godhe dhiiraaf dhalaa godhe namni qophaa ta'uunsaa gaarii miti jedhee heewaaniin uumee fi cinaacha lafee isaarraa uumee bira kaa'ee isa booddee horaa baay'adhaa lafa dhaalaa bitaa bineensota adda addaa irratti bitaa ittiin jedhe kanaaf egaanii waaqayyo dhiiraaf dhalaa godhee kan inni uume waaqayyo beekaadha dhiiraaf dhalaan akka isaan wal fuudhanii walirraa horaniif akka isaan lafa guutaniif akka isaan baay'ataniif ajaja kana baase jechuudha waaqayyo garuu bara kana keessatti waa tokko waan nama gaddisiisu argina akeeki waaqayyo kun yeroonni seexanaan yaada seexanaatiin micciiramu argina kan nama dhibu yaada seexanni ittiin micciire faallaa dubbii waaqayyo keessa jiruun isa waaqayyo dhiiraaf dhalaa godhee uume micciiruudhaan dhiiraaf dhiira dhalaaf dhalaa jedhee sammuu namootaa micciiree yaada namaa micciiree biyyoota gurguddaa yaada isaanii micciiree namoota yaada isaanii micciiree seexanni akeeka jalqaba waaqayyo bultii hundeesseef irraa maksaa jira waaqayyo gooftaan maccaa isaa ifatu kanaaf egaanii akkuma kan nama dhibu roomee boqonnaa 1:27 amma 30tti argannu irratti namooti waaqayyoon beekuudhaaf yaada waaqayyoo hubachuudhaaf yeroo isaan fedha dhabanii yaada mataa isaaniitti jal'atan argina iddoo kanatti dubbiin waaqayyoo akkuma asirratti dubbatu waaqayyoon beekuu dubbii qajeelaatti waan hin lakkoofneef waaqayyo yaada faallaaf waan namni hin hojjenne hojjechuutti dabarsee isaan kenne jedha waan namni hin hojjenne hojjechuutti dabarsee isaan kenne jedha waan namni hin hojjenne sammuutti waan baay'ee ulfaatudha dhiiraaf dhiirri akkamitti yeroo yaaddan dhalaaf dhalaan akkamitti kun seexanni yaada namaa micciiree sammuun taanetti dabarsee yeroo inni kennu argina jechuudha inni kun egaan seexanni yeroo hundumaa yaada waaqayyoo isa gaariidhaan morma gatii ta'eef waaqayyo gaariidha isa jedheenni uume micciiruudhaaf yaada kana keessa biyyoota gurguddaa namoota adda addaa galchee jira kanaaf egaanii namni horuu baay'achuu kan inni danda'u saala faallaa yeroo ta'uudha dhiiraaf dhalaa gaafa ta'uudha saalli wal fakkaataan walirraa horuu hin danda'u kana jala mureen isinitti hima seexanni ija namaa jaamsee hubannaa namaa qabee kan inni godheedha har'a saba waaqayyoo namooti obboloonni sagantaa kana ordofaa jirtan wanta kana irratti akka dammaqxaniif jaalala gooftaatiin isin gaafadha seexanatu ija namaa hubannaa namaa qabee ija namaa jaamsee sammuu namaa adoochee faallaa dubbii waaqayyoo nama keessa kaa'ee kana gochaa jira isa fagootti dhaga'aa jirru biyya gara lixaatti isa dhageenye biyya keenya keessas galee jira adaraa saba waaqayyoo akkasin kanarraa of eeggattan dhaamsa koon asumaan isiniif dabarsa waaqayyo akeekni inni jalqabaa kan inni uumee fi dhiiraaf dhalaa walitti fidee kan inni horaa baay'adhaa jedhee fi kanaaf jechuudha dhiiraaf dhalaa walitti fidee akkasaan walirraa horaniif jechuudha kan nama dhibu isa kana san ammas niin jedhe dhiiraaf dhiirri dhalaaf dhalaan akka isaan wal fuudhanii seera qabeessaan akka isaan wal fuudhanii beekaman gochaa jiru biyyooti gurguddaan biyyooti dhiyaa biyya keenya keessallee waaqayyo abaarsa kana achumatti haa cabsu lafa jiruus waaqayyo hundee isaa abuqqisuun jedha asumaan daddabalee kanaaf egaanii yaada faallaa kana namni akka sirriitti akka fudhatu godhee sammuu namootaa micciiree jira seexanni kan nama dhibu biyya alaatii biyya lixaatii akka mirgaatti akka mirga dhala namaatti fudhatamee jira kun mirga dhala namaa miti mirga seexanni dhala namaatiif kenneedha seexanni immoo tasumayyuu mirga kennuu hin danda'u mirga kan namaaf kennu waaqayyo gooftaa maccaa duwwaadha mirgi waaqayyo kennee dhiiraaf dhalaan akka wal fuudhanii wal baay'isan kana duwwaa kana qofaaf jechuudha amma gaan waa tokkoon dhaamsa sinii dhaamu barbaada sagantaa kana kan hordofaa jirtan
dubbii waaqayyoo kana amma dhaggeeffachaa kan jirtan dhaamsa tokkoon isiniif dhaama. Ituun beekin yaada dubbii waaqayyoon faallaa ta'e kana keessa galtanii kan jirtan, yaada dogoggoraa keessa galtanii kan jirtan, yaada micciirama seexanni micciire kanaan qabamtanii kan jirtan, keessa lixxanii immoo keessaa ba'uudhaaf kan dadhabdan, keessaa ba'uutuma barbaaddanii keessaa ba'uu kan dadhabdan, nagaa dhabaa kan jirtan, akkasumas immoo seexanni akka Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 27 amma 28 irra jirutti akkuma waan sirriitti qabattanii sammuu keessan amansiistanii sirriidhas jettanii qabattanii kan jirtan ergaan isiniif qaba. Har'a waaqayyo kana keessaa butee isin baasuu barbaada. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humna aaboo sagalee kanaan buteen isin baasaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin keessaa ba'aa. Amma mee kadhata gabaabaa tokkoon kanarratti isinii kadhachuu barbaada. Nagaa kan dhabdan, dogoggora kana keessa galtanii kan jirtan, saala wal fakkaataadhaan qabamtanii kan jirtan, shaakala akkasii keessa galtanii kan jirtan, amma aaboo waaqayyo naa kenneen, aaboo waldaan kiristaanaa naa kenniteen, aaboo dubbii sagalee waaqayyoo kanaan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin waanjoo seexanni isin baachise kana isinirraan cabsa. Maqaa gooftaa Yesuusiin haa cabu. Maqaa gooftaa Yesuusiin buteen isin baasa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin keessaa ba'aa. Nagaan keessan amma guutuu haa ta'u. Gara akeeka jalqabaa waaqayyo uumeetti waaqayyo isin haa deebisu. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gaanii kabajamtoota daawwattoota keenya barumsi keenya ittuma fufee jira. Egaanii namoota adda addaatu dogoggora akkasii kanaan qabamee jira. Kanaaf keessumaa dargaggooti yaada akkasiitiin qabamanii jiran dubbii kanaan ammas dabaleen isiniin jedha aaboo dubbii kanaatiin maqaa gooftaa Yesuusiin keessaa ba'aa. Inni kun egaanii akka namni wal baay'isuuf akeeki inni jalqabaa. Akeeki inni lammaffaa immoo akeeki inni lammaffaa waaqayyo dhiiraaf dhalaa walitti fidee fi namni qofaa isaa jiraachuun jabaa gatii ta'eef yookiin immoo namni qofaa isaa jiraachuu waan hin dandeenyeef. Yeroon isa kana jedhu namni maani akkamitti qophaa ta'a ituu fira qabu adaadaa qabaachuu danda'a, haadhaaf abbaa qabaachuu danda'a, obbolaa qabaachuu danda'a. Qobummaa isa kana miti inni dubbiin waaqayyoo sila an dubbise nutti dubbatu. Qobummaa isa hiriyaa lubbuu ofii, michuu lubbuu ofii argatan. Innis dhalaa tokkoof dhiira tokko godhee waaqayyoo walitti hidheera. Isa seexanni micciire miti. Akkuma gara biraan immoo kan inni micciire dhalaa tokko dhiira tokko dhalaa lamaa, dhalaa sadii, dhalaa afur, dhalaa shanii walitti hidhuu barbaada. Inni kunis akeeka waaqayyoo miti. Dhalaa tokkoof dhiira tokko walitti hidhe maal akka ta'anii fi walii wajjin akka isaan jiraataniif namni qofaa ta'uun isaa gaarii miti jedha dubbiin waaqayyoo seera uumamaa boqonnaa 2:18 irratti namni qofaa ta'uun isaa gaarii miti jedha. Kan isa fakkaattu kan akka isaatii nan tolchaaf nan uumaaf jedhe jalqaba gaafa bultii hundeesse jechuudha. Kanaaf egaan wanta waaqayyoo gaariidha jedhee gaariidha. Wanta waaqayyoo gaarii miti jedhee gaarii miti. Bara kana garuu faallaa yeroo ta'u argina. Ammas jechootaan dhadhaga'u irraa kan ka'e, jechootaan namoota irraa dhaga'e irraa kan ka'e waa jechuun barbaada. Wanta seexanni isa waaqayyoo gaariidha jedhe namni gaarii miti akka jedhu kan godhe bara kana keessatti keessumaa namni maaliif hin fuutu maaliif hin heerumtu gaafa jedhamu fakkeenyaaf jechoota akkasii jedhu maaltu na gube, inni gara biraan immoo maaltu na hidhe, inni gara biraan immoo maaltu ba'aa na baachise. Inni kun yaada dogoggora seexanni nama keessa kaa'eedha. Gooftaan macaa isaa ifatu. Kan nama dhibu bultiitti galuun gaa'ila dhaabbachuun gubannaas miti. Qabbana maqaan isaa ulfaatu. Warri ittiin galiin jirtan asumaan isiniin jajjabeessa. Warri ittiin galiin jirtan asumaan isiniin jajjabeessa. Na dhaggeeffadhaa sirriitti. Gubannaas miti. Isa seexanni jedhu miti. Isa namooti jedhanis miti.
gubannaa miti qabbana aara galfiidha. Deebi'ee immoo hidhamuus miti. Inni ammarratti dubbachuu barbaadu immoo maaltu ba'aa na baachise, maaltu ba'aa narra kaa'ee? Ba'aa miti. Bultiitti galuun, gaa'ilatti galuun ba'aa miti. Indiyaa'um maal jedha dubbiin Waaqayyoo? Wal akka gargaaraniif namni qobaa ta'uun gaarii miti jedhee kan isa gargaartu, kan isa fakkaattu nan tolchaaf jedhe. Kan isa gargaartu wal gargaaruudha jechuudha. Gaa'ila keessatti abbaan manaaf haati manaaf dhiirriif dhalaan wal gargaaruudhaaf Waaqayyo walitti isaan hidhe jechuudha. Yeroo baay'ee wal gargaaruu inni jedhu kun hubatamaa miti. Keessumaa biyya keenya keessatti. Dhiirri duwwaan akka gargaaramutti fudhatama. Dubartiin yookiin haati manaa abbaa manaa akka gargaartu duwwaatti namni fudhata. Kana miti garuu lamaan isaaniiyyuu wal gargaaruutu irra jiraata. Maaliif manni isaan dhaabbatan, gaa'illi isaan dhaabbatan kan lamaan isaaniiti gatii ta'eef. Lamaan isaaniiyyuu wal gargaaruutu irra jiraata jechuudha. Waaqayyo beekaadha. Namni qobaa ta'uun gaarii miti jedhe. Qobaa yaadaan rakkachuu danda'a namni waan yaadaan rakkachuu danda'a, humnaan gargaarsa barbaada, karaa ikonoomii gargaarsa barbaada, karaa hedduudhaan namni gargaaramuu barbaada jechuudha. Kanaaf obboloota koo, firoota koo kana akkasin hubattan nan barbaada. Keessumaa aadaa ani mormu, aadaa gaarii baay'ee qabna. Garuu aadaa akka dubbii Waaqayyootti immoo sirrachuuf barbaachisu qabna. Akka aadaa keenyaatti fakkeenyaaf dhiirri lafatti nyaati qophaa'u kichinii yookiin manatti bilcheeffannaa lixuun saalfiidha, salphina. Dhiirri akkamittiinitu lafatti nyaati qophaa'u lixama jedhamee yaadama keessumaa bara durii. Ammallee Waaqayyoof haa galatu qaroominni kana hambisaa dhufeera. Keessumaa magaalaa gurguddaan dhiirri ofii isaanii bilcheeffatanii nyaatu, haadha manaa isaanii hin gargaaru. Warri kana gochaa jirtan Waaqayyo isin haa eebbisu, ittuma fufaa. Haadha manaa keessan gargaara. Kan nama dhibu dhalootumaan uumamumaan dhalaan kan isheen hin gargaaramne, haati manaa kan isheen gargaaramuu hin dandeenye kan Waaqayyo godhe jira. Ulfaa'uu, da'uu, harma hoosisu. Isa kana Waaqayyo yoo ishee gargaare malee abbaan manaa gargaaruu hin danda'u jechuudha. Ulfaa'uun, da'uun, harma hoosisuun uumamumaan haadha manaadhaaf yookiin dhalaadhaaf kenname gatii ta'eef yeroo mucaan lafa geessu immoo abbaan manaa mucaa dhiquudhaan, mucaa baachuudhaan, mucaa wayyaatti uffisuudhaan gargaaruu hin danda'a. Warri kana gochaa jirtan itti fufaan isiniin jedha. Warri kana hin jalqabne immoo haadha manaa keessan gargaaraa, qixa barbaachisaa ta'een dandeettii qabdaniin gargaaraa. Yoo wal gargaartan jaalalli keessan hin gabbata. Galanni isaaf haa ta'u. Waliigalteen keessan hin gabbata. Manni keessan jaalalaan kan guute ta'a jechuudha. Jaalala keenya karaa kanaanis gabbifachuu hin dandeenya jechuudha. Bultiin jaalala hin qabne akka nyaata mi'eessituun ittiin dabalamne dhandhama kan hin qabne ta'a jechuudha. Kanaaf dhandhama immoo itti godhachuu danda'a jechuudha. Waanuma harka keenya keessa jiru, waanuma gochuu dandeenyu yeroo baay'ee gochuu dhiisuudhaanitu bultii keenya rakkina keessa galchina. Wal gargaaruun baay'ee barbaachisaadha. Namni qobaa ta'uun isaa gaarii miti jedhe. Kanaaf egaani kophummaan gaarii miti. Qobummaa keessaa baanee akka nuyi wal gargaarruuf godhe jechuudha Waaqayyo. Maqaan isaa ulfaatu. Inni ittaanu immoo inni sadaffaan akeeki inni sadaffaan immoo fedha wal quunnamtii saalaa abbaan manaaf haati manaa walii isaanii dheebuu akka baasaniif. Yeroo akkas jennu waltajjii irratti waldaa keessatti waa'een wal quunnamtii saalaa yeroo dubbatamu akka saalfiitti fudhatama, akka safuutti fudhatama, akka yeellootti fudhatama. Kan nama dhibu akka cubbuutti, akka hojii dukkanaatti fudhatama. Garuu wal quunnamtiin saalaa Waaqayyo gaariidha jedhee kan inni uume keessaa, kan inni ilmaan namootaatiif kenne keessaa, ilmaan namootaa duwwaa miti bineensotaaf kenneera. Amma waa'ee namaa duwwaa dubbachaa gatiin jiruuf. Kanaaf namas adda godhee Waaqayyo gatii uumeef. Nuyi akka bineensaas miti,
akka bineensotaas miti waaqayyo sammuutti yaannu nuu laateera kanaaf egaan waaqayyo dhiiraaf dhalaa godhee gaafa uume kanaaf jechuudha fedha wal quunnamtii saalaa isaanii walii isaaniitiif dheebuu akka baasaniif isa kana kan nama dhibu cimsinee kan nuyi barsiisnu yoo waaqayyo nu gargaaree yoo gooftaan jedhe mata duree kana duwwaa qabannee isiniif dhiyaanna gara fuulduraatti keessa gadi linnee hin dubbanna jechuudha yeroo baay'ee kan nama dhibu kan inni cubbuu ta'u kan inni saalfii ta'u abbaa manaaf haadha manaa gidduu alatti yeroo ta'u ejja ta'a cubbuu ta'a hojii dukkanaa ta'a waaqayyo isaa ifatu abbaa manaaf haadha manaa gidduutti wal quunnamtiin saalaa eebbifamaadha kabajamaadha jaallatamaadha kana alatti garuu akkuma isiniin jedhe cubbuudha ejji immoo du'atti nama geessa mootummaa waaqayyoo ala nama godha jechuudha abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti wal quunnamtiin saalaa iccitiis miti hojii dukkanaas miti hojii cubbuus miti kanaaf maaliif kanan cimsee dubbadha isinitti fakkaata qorannoo adda addaatu geggeeffame anis qorannoo geggeeffame dubbisaan ture eebba kootii fi digirii koo jalqabaa gaafan hojjedhe walii kun dhiibbaanni ijoollee irratti fiduun hojjedhe yeroon dubbisa literature adda addaa dubbise walii kuudhaaf sababi inni guddaan persantii guddaa qabatee jiru rakkina wal quunnamtii saalaa abbaa manaaf haadha manaa gidduu jiruuti bultii baay'eetu kanaan hiikame bultii baay'eetu waliin hiikin malee mana keessatti rakkina guddaa keessa galee jira inni kun waliikuu abbaa manaaf haadha manaatii fi sababa guddaadha jechuudha waliikuu immoo akkas jedha waaqayyo gooftaan macaa dubbii isaa irratti an waliikuu nan jibba jedha nan ciiga'a jedha kanaaf gara waliikuutti gara wal dhiisuutti gara wal loluutti gara walii galtee dhabuutti kan geessu persantii guddaa qabatee kan jiru rakkina wal quunnamtii saalaa abbaa manaaf haadha manaa gidduu jirudha kanaaf kana beekuun barbaachisaadha waaqayyo gaan akeeka kanaaf uume akeeka kana sirriitti ittiin fayyadamne taanaan jeequmsi mana keenya keessatti jeequmsi abbaa manaaf haadha manaa gidduutti uumama jechuudha isa kana gaan waa tokkoon isin gorsa namooti waaqayyo ija keessan banee dubbisuu dandeessanii kitaaba qulqulluu irraa hin arganna nuyi barumsa kitaaba qulqulluu alaa hin barsiisnu barsiisuudhaafis waaqayyo nu haa eegu kitaaba qulqulluu irraa iddoo baay'ee irraa hin arganna tokkoffaa qorontos boqonnaa 7 irrattis in arganna abbaan manaa haati manaa walii galanii kadhatarraa yoo hafe wal diduun akka isaan irra jiraanne walii galuun akka isaan irra jiraatu yeroo baay'ee wal diddaadhaan bultiin namaa rakkina keessa gala wal shakkii keessa galu shakkiin immoo bultiidhaaf baay'ee balaadha kanaaf obboloota koo akeeka waaqayyo bultii uume isa sadaffaa kana sirriitti haa hubannu hubachuudhaaf immoo dabalata kan ta'e kitaabilee adda addaa binnee dubbifachuu nurra jiraata isa kana garuu asumaan dargaggooti amma bultiitti lixxanitti dhimma kana atuu dubbisuu baattaniin isiniin jedha gaafa bultiitti galtan irra caalaa atuu dubbistanii isiniif gaariidha warri bultii keessa jirtan abbaan manaa fi haadha manaa kitaabilee adda addaa dhimma kanaa dubbatu jira bittanii yoo dubbistan gaariidhaan isiniin jedhee yaada koo isiniif kennuu barbaada maaliif bultii baay'eetu walii kaa jira hiikamni waa'ee hiikamaas waa'ee waliikuu irrattis mata duree mataasaa qabannee dhiyaannu maaltu namni akka waliikuu godhaa maaltu gara waliikuuttis geessasa jedhu mata duree gurguddaa qabna yoo waaqayyoodhe gara fuulduraatti walii wajjin ilaalla haa ta'uyyuu malee garuu haa ta'uyyuu malee isa kana beekuu danda'uutu nurra jiraata jechuudha kanaaf egaan daawwattoota keenya barumsa keenya gara xumuraatti gaafan fiduu akeeka maaliitiif bultiin uumamee inni jalqabaa akka namni wal baay'isuuf yookiin akka namni wal horuuf namni akka wal horuuf inni lammataa immoo qobaa akka hin jiraannee fi akka wal gargaaruudhaaf uume waaqayyo akka qobaan taane wal gargaaruudhaaf inni sadaffaaf inni dhuma immoo abbaa manaaf haadha manaa fedha walii isaanii dheebuu baasuudhaaf akka ta'e karaa wal quunnamtii saalaa inni kun barbaachisaadha jechuudha
akeeki waaqayyo bultii uumeef isa kanaaf jechuudha. Waaqayyo gooftaan macaa akka dubbii kanaatti akka jiraannu nu gargaaru. Egaan fayyadamtoota akkasin taatan abdii guddaan qaba. Barumsa kana adaraa hiriyoota keessan firoota keessan afeeruudhaan hordofaa. Waaqayyo isa dhageenye nuuf eebbisu nagaa waaqayyootti nuuf tura. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Esa jirta suni afata garamin jirta sun barbadada simalina ta'u bitara ko jiraachuun danda'u simale waaqa ko. Esa jirta suni afata garamin jirta sun barbadada simalina ta'u bitara ko jiraachuun danda'u simale waaqa ko. Iddakeetti jira middi koo simaleen hojjetu dhiigni koo siinaataadhaan onni koo ansi malee jiraadhu ansi malee jiraadhu ansi malee jiraadhu ansi malee jiraadhu ansi malee. Anjadin garanko apako si arguf wargama kesiko Yesus ko ibu lupukoti debentako unde nagakoti nafsi danagamko siniya fada yeronda sumanadada Simbarbadada yeronda sumanabeda Simbarbadada Simaleulen bulu dandes nopsu sinalan jaratu narasan fagesu anzum barbadada yang ko sebira ebun garakoti debu makitra simaleulen bulu dandes nopsu sinalan jaratu narasan fagesu anzum barbadada yang ko sebira ebun garakoti debu makitra sibraune bule yaram ko sumamale dide sibraune bule yaram ko sumamale dide Ansi malee jiraadhu ansi malee jiraadhu ansi malee jiraadhu
jiraadhu ansi malee jiraadhu ansi malee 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 kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keenya yeroo xumurru sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessee an qabbanee hundeessaaf Ingidaa Firrisaati. Sagantaa kana nu waliin ta'uudhaan akkasti bareedee akka dhiyaatu kan godhe ogeessi kaameraa Naatnaa'el Boonjaa waliin ta'uudhaan akkasuma ogeessi sagalee Misgaanaa Taaddasee sagantaan keenya torbee facaasaa yookiin kibxata sa'aatii 2 yeroo hundumaa galgala keessaa itti fufa. Sagantaa kana nu waliin turaa. Amma deebinee wal arginutti nagaa Waaqayyootti nuuf turaa.